الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan kiyya, seenaa gabaabduu isinii dabarsuun barbaada. Suni maal laata? Seenaa kana keessaa wanni fudhatamu ta aakhiraa kanan nama jalaa dhokate malee, ta duniyaa tun ilma namaati miti, bahaa'ima hasharaata lafarra yaa'u kanallee akka gale namatti mul'ata seenaa kana keessa. Gaaf tokko Nabiyyi Allahi Suleyman alayhi salaam osoo kararra deeman, Nabiyyi Allahi Suleyman ni beeytan gaa, afaan makhluuqa dachii kanarra jiruu hunda Rabbiin keenya isa barsiiseera. Hattaa jechoota akkasuma kalaama jinnii Rabbiin isa barsiisee jira. Nabiyyi Allahi Suleyman alayhi salaam gaaf tokko osoo kararra deemu, marra ala namla, mixii irra dhufe. Jama'a mixii ka walgahee taa'u irra dhufe. Dhufee jennaan gaafii wahii dhiyeesseef. "Yaa ayyuhan namla, yaa mixii, gaafii isinirraa qabaa, deebii naa deebisaa," jedheen. Hayaa jedhanii deebii deebisaniif. Maal jedheen? "Kam quutuki fi sana?" Waggatti baajanni nyaati kan kee waan hagam? Waan hagam nyaatta waggatti? Mee naa himi jennaan akkana jetteen. "Salaatu habba min alhinxa." Waggatti firee qamadii yookaan firee garbuu 3 nyaadhaa jetteen. Jennaan, na sobdaa fi dhugaa dubbattaa kan kee adda baasuun qaba jedhee, fa'amara aljeysha bi'akhziha, waraana wataaddaraan qaba naa hidhaa jedheeni mixii takka qaban. Qabanii, fa'akhadhuuhaa fi qaaruura, burcuqqoo wahii keessa kaahanii, firee qamadii yookaan firee garbuu sadiin isiin jettu san keessa kaahanii, itti qadaadanii, muka ol fannisanii, osoo irra hin deebiin waggaan amanni tokko guutuun naanna'e. Gaafa waggaa achirraa gadi fuudhanii hoggaa laalan, tokkoof walakkaa nyaattee tokkoof walakkaan qaaruuraa keessa jira. "Eyna zacmuk?" Jechi kan kee ka bara dabree eessa jiraa jedheen Nabiyyi Allah Suleyman alayhi salaam. Maana sobda, bara dabre sadii nyaadhanaan hin jenne. Amma tokkoof walakkaa nyaattee tokkoof walakkaan hafee jira. Maana sobda jennaan jecha ajaa'ibaa dubbatte mixiin gaafa san. Maal jetteen? "Ra'aytuka annaka mashguul." Ati nama olii gadi fiigu, nama hawaasni itti hajamu, hawaasaa miti bahaa'imatti itti hajamaa, insii jinnisi hajamaa, olii gadi fiidaa kaabaa fi kibba, bahaa fi dhi'a deemta. Si argee jennaan namni kun na dagatee garaan du'a jedhee qusadhe malee ani silaa waggatti firee qamadii 3 hima nyaadhaa jetteen. Obboleewwan kiyya, seenaa kanarraa wanni isin qabatuu qabdan, ta akhiran nama dhibe malee ta garaatun bahaa'ima hasharaata lafarra deemu kanallee galeefi jira. Akhirallee Rabbi nu hagalchu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.